Gadaan kadiiniin eebbifamnu beekumsa diin keenya kuufanne galata isaa galchineen finnu diinii bareedaa shallamamne Ustaaz Abdii hayyuu diin Islaam ja'an urjeewwan kee gammanne Ustaazii keenya faaya lafaa badhaasa mootichi nuuf kenne. Gadaan kadiiniin eebbifamnu beekumsa diin keenya kuufanne galata isaa galchineen finnu diinii bareedaa shallamamne Ustaaz Abdii hayyuu diin Islaam ja'an urjeewwan kee gammanne Ustaazii keenya faaya lafaa badhaasa mootichi nuuf kenne. Maqaa Rabbii xiyyaati furtuun eegaluuf ergaatiyya guutu Rabbii arjaa gargaarsa isaatiin duriif ganaas ergaan toltuun arraas gargaarsa mootii xiyya dhufee baabuura koo kaafatuun lahul hamdu Rabbi faarfadhe mootii naaf kenne fayyaa guutu. Eeyba gammachuu tan sadoodha guyyaa abjuun teenya dhugoomtu dabaala xaaflaa khatmii cilmii dhufne wal arkuunu waan goomtu warra cilmiif ba'ee milkaawe nama jabaa teessoon dhaabbatu kongira baga geeyse jechuun eegalannee Rabbi faarfatu kongira baga geeyse jechuun eegalannee Rabbi faarfatu. Gadaan kadiiniin eebbifamnu beekumsa diin keenya kuufanne galata isaa galchineen finnu diinii bareedaa shallamamne Ustaaz Abdii hayyuu diin Islaam ja'an urjeewwan kee gammanne Ustaazii keenya faaya lafaa badhaasa mootichi nuuf kenne. Summa salaatu ala nabii jaala rahmataa fi nageenya imaama barnootaaf nu yaame hongorraa nu olche dikkeenya halaal haraam adda nuuf baase milkooyne fadli Rabbii keenya barnoota nu yaamuun kee ballee barree barsiifanna diin keenya itti fufnaa kana yoo buufnes kan fudhannaa darsiilee teenya salaftoota kuterraa barree jara nu hundaafuu fakkeenya barachaadha barsiisaa turan hanga guyyaa booddee jireenya Rabbi isaanii qunnamatanii barachaa turan ni dhageenya. Saniif nuti isaan hordofne karaa milkii irratti wal geenya. Saniif nuti isaan hordofne karaa milkii irratti wal geenya. Gadaan kadiiniin eebbifamnu beekumsa diin keenya hubanne galata isaa galchineen finnu diinii bareedaa shallamamne Ustaaz Abdii hayyuu diin Islaam ja'an urjeewwan kee gammanne Ustaazii keenya faaya lafaa badhaasa mootichi nuuf kenne. Guyyaan guyyaa gammachuu guddaa eeyba abbaa teessoo tanaati barsiisaa keenya obsaa gorsaa gammachuun isaa tan nu hundaati Ustaaz Abdii Muhammad Qaroo baga gartee firii laffaati halkan guyyaa barachaa turte aarsaa barbaachisuu kennaati. Tafsiira guutuu nuuf khattamtee osoo meeqaa tam rakkattuuti. Himmaan tantee cilmii baruudha fagoo guddoodha waan biraati. Bagaa khattamtee kongira siif gammadaan urjiiwwan keeti. Bagaa khattamtee kongira siif gammadaan urjiiwwan keeti. Gadaan kadiiniin. Eebbifamnu beekumsa diin keenya hubanne, galata isaa galchine finnu, diinii bareedaa shallamamne. Ustaaz Abdii, hayyuu diin Islaam, yaan urjeewwan kee gammanne. Ustaazii keenya faaya lafaa, badhaasa mootichi nuuf kenne. Yaa Ustaaz Abdii koo bilchaataa, suutee suutaan hundaa sirreessu, barnoota kee qofattin turre, gammachuu tee hadda taasisu, maatii teetiis leenjisaa turte, halkan guyyaadhaas ilmii raabsuun roga hundaan dheeburraa baafte, dhaloota diiniin nuuf fireessuun. Dadhabbiitee rabbiin koo arjaan silaahu waa lafatti hin dhiisu. Tirachaadhaa kunoo milkooytee injifattee tafsiira buusuun, jabaadhumee itti nuuf fufi, sirraan hafnuu si jajjabeessu, yaadaaf humnaan si wajjin jirra, akka jabaattee galma geessu. Ja'annulleen si waliin jirra, rabbiin kaayyoo kee haa dhugoomsu. Ja'annulleen si wajjin jirra, rabbiin kaayyoo kee haa dhugoomsu. Gadaan kadiiniin eebbifamnu, beekumsa diin keenya hubanne, galata isaa galchine finnu, diinii bareedaa shallamamne. Ustaaz Abdii, hayyuu diin Islaam, yaan urjeewwan kee gammanne. Ustaazii keenya faaya lafaa, badhaasa mootichi nuuf kenne. Hadiyyaa bareedduu sagalee nama jabaatu nadhaammate, haadha manaa ustaaza keenyaa waan hedduu naatti gungumatte, barsiisaadhaa fi abbaa manaa hiriyaa gaariidha naaf taate, gammachuu ta'e arkuun naaf abjuu, miira onneetu na dhawate. Baga naaf gaarte naaf jiini, habiibi koo hedduu dadhabde, jechaan dhabaa jetti siif ibsuuf, habiibtiin tee natti dhaammatte. Jechaan dhabaa jetti siif ibsuuf, habiibiin tee natti dhaammatte. Gadaan kadiiniin eebbifamnu, beekumsa diin keenya hubanne, galata isaa galchine finnu, diinii bareedaa shallamamne. Ustaaz Abdii, hayyuu diin Islaam, yaan urjeewwan kee gammanne. Ustaazii keenya faaya lafaa, badhaasa mootichi nuuf kenne. Obsaa gorsaa yaa qaroo hankoo, ati diiniin sammuu tee garte, naaf obsitaa anaaf dhoysitaa, ati anaaf daawwitii taate, bu'aa bahee jecha ulfaata narraa dhufuus naaf liqimsite, fuula kee gaarii nagarsiifta, jecha lafaa natti dubbatte, nama baraaf qilleensirraafne, kabajaaf ulfinaan faayamte, sirkachuun kiyya naaf dhaadannoo, hayyuu namaa baga hoo taate, umrii wajjin nu haa dheeressu, obsaan onnee tiyya mo'atte. Ustaaza koo Abdii Muhammad, baga abbaa manaa hoo taate jetti Rabiyyaan dhaamsi kankoo, osoo martuu isaan laallate, bultii jaaruuf ol ka'uun dura Ustaaz Abdii koo hordofate, qaamaaf qalbii dhaasisiif laate, haala gaarii wajjin jiraate, jaalalate ibsuun dandayuu, Ustaaz Abdii hedduu naaf taate, onnee tooke isaan si dhaabbadha, osoo ilillee mukaa taate, siin urgeeffadha akka miskii, osoo shittoo taate facaate, ibsuuf jechoota barbaadullee an ibsatuudhaan na jabaate, ibsuuf jechoota barbaadullee an ibsatuudhaan na jabaate. Gadaan kadiiniin eebbifamnu, beekumsa diin keenya hubanne, galata isaa galchineen finnu, diinii bareedaa shallamamne. Ustaaz Abdii hayyuudiin Islaam ja'an urjeewwan kee gammanne. Ustaazii keenya faaya lafaa badhaasa mootichi nuuf kenne. Gadaan kadiiniin eebbifamnu beekumsatiin keenya hubanne, galata isaa galchine finnu diinii bareedaa shallamamne. Ustaaz Abdii hayyuudiin Islaam ja'an urjeewwan kee gammanne. Ustaazii keenya faaya lafaa badhaasa mootichi nuuf kenne.